Tajaajila sabaaf madda beekumsaa. Barsiisaa seenaadha seenaa saba isaa. Barsiisaa seenaadha seenaa saba isaa. Baganuu dhuftee hedduudha gammannee. Sisimannaa ol kaanii gammannee. Si kunuunfanna hidda kee gadhaabne. Si kunuunfanna hidda kee gadhaabne. Si kunuunfanna hidda. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftootatii fi amantii islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Barnoonni keenya irraa barnoota fayyaa irraa kutaa 101ti. Kutaa 101 irra jirra. Falillaahi alhamdu wa shukru. Warra itti fayyadatuuf kutaa 101 irra jirra. Barnoonni keenya kaarraan tanaatiis barnoota fayyaa irraa akkuma mata duree warri arkee jiru sanii, duuba mata dureen isaa maal jedhama guula jenne, atara Baabbileeti. Arra biyya Baabbilee jirra. Harargee Bahaa naannawa Baabbilee kana jirra. Akkasi. Arra guyyaan guyyaa warra Baabbileeti. Oromiyaa guutuuti jechuu, Baabbilee qofaa miti. Barnoonni keenya irraan tana barnoota fayyaa irraa atara Baabbilee ka jedhamu kana, afaan Arabatti luubiyaa ka jedhamu jechuudha. Biyya Arabaa keessa jiraattus, Baabbilee jiraachuu baattu, Oromiyaa jiraachuu baattus, luubiyaa jetteeti bitatta. Hoggaa kaan dajra ka jedhaniin, dajra ka jedhaniin, luubiyaa yookiin dajra, maqaa lamaan kanaan alama keessaa bakka feeteen warra afaan kana dubbatutti bitachuu dandeessa. Afaan Ingilizittis akkasumatti gartee jira warra beeku biratti. Kanaaf barnoonni keenya irraan tana maali yoo jenne, barnoota fayyaa irraa gosa ataraa irraa atara xixiqqishee tokko kan maqaan isaa atara Baabbilee jedhaniin. Akka biyya teenyaatti naannoo adda addaatti namni yoo akkasii beekas ni mala. Ammoo atara Baabbilee yogguu jedhan hedduu beekamaadha jechuudha. Dajira yookiin yoo digir kabiitii jettuun ollaa keenya kanuu gadii kanatti warri gartee gaashuu moosaa affeellatu. Ganti kun hin affeellatu. Biyya teenyattis waan adda addaa yaani namuutu garraa dalagataa, yaani shumma godhatee matuma isaatu affeellatee itti fayyadamanii akka kana jechuudha. Atara Baabbilee jechuudhatti beekamaadha. Atar qottuu warri jiru nama dubbiin hin galiniif, qottuu jechuun qotataa namaa jechuudha. Sun gartee egaa warra dalagatu jechuudha. Kanaaf atara Baabbilee ka jedhamu sani afaan Arabatti luubiyaa yookiin dajra jedhaniin. Tanaafuu biitti gartee ollaa teenyaa warri nuu gadii kuni akkasitti maqaan isaa isaan birattis digir jedhaniin. Hoteela meeqaatamiitu kanamaan jira. Kanaaf har'a barnoonni keenya barnoota luubiyaa jedhamu. Abdallah. Barnoota luubiyaa jedhamu. Waqabdaame. Gaarii. Kanaaf maaliif gosti gartee hatara wanni jedhamu gartee yookiin atara jedhanii wanni ilmi namaatti fayyadamu alama keessatti waa hedduudhaatu jira. Wiliidha gartee akkuma amma duraas tarbaaqilaadhaa fi daangulleedhaa fi kana nyaata namuutti nyaatu san malee, akkatti ilmi namaa itti ifiin yaalu, akkatti ifiin wal'aanu san dabarsinetti cufa waan atara jedhamuutis tokko tokkotti keessumatti. Mishingaa keenyatti hin dhufne kan jiru hangan qabu bar. Akka godhuu jiraatu baan Abdallaa insha Allahu ta'ala. Duuba nuti nyaataa dhugaatii akkatti nyaatan irraa dubbatutti hin jiru jecha. Wallaansa isaa akkatti ilmi namaa fi wallaanu akkatti fi yaalu dhukkuba adda addaa irra sanirra jirra. Kanaaf irraa tara gartee baabbilee irra jirra. Kana loobiyaa yookiin yoo dajira isa afaan gartee arabaatti jedhamu kana barnoota kana keessatti dajira ogguu jedhan, loobiyaa ogguu jedhan, Hindii warra Hindii gartee birattis loobiyaa numa jedhaniini akka kana maqaa adda addaatiin dubbatama. Kana cufarraa maqaan isaa beekamaan isaa lamuma tazkiraa gasseenu namuu ka beeku ni beekaa. Maqaan isaa beekamaan dajiraa yookiin loobiyaa jedhama. Dajiraa yookiin loobiyaa jedhama. Maamiiraa gaafa jedhaniis isumaa beekadhu. Maamiiraa ati ogeessi fayyaadhaa gartee gaa kitaabban keessatti yoo waan kana maamiiraa dawaafi jechuun sitti ka dhufu taate, maamiiraan maali yogguu jedhan tara baabbileeti beeki. Maamiiraa yoo siin jedhan ormi gartee Qibxii faan yookiin yoo gartee gaa warri biyya Misrii suni akkasittis dubbisani. Akka kana jee fureyqaa yoo jedhanis isumaa maqaa hedduu qaba. Walumaa galaan atarri baabbilee dheeressuudhaan malatti hatara xiqqaa tokko lafarra saara, manarraas akkasii waan yaani muka adda addaarraas ni saara. Haada qabaa, yaani akka gartee khuyuuta jedhanii waan gartee mukatti hin qabatu sani qaba jechuu inni. Firiinsaa xiqqishoodha. Firii gartee gaa xiqqishoodha qaba. Kana. Inni kuni diimaadhaa jira. Adiidhaatu jira ammaas. Daalachaatu jira. Atarri baabbilee ka jennu kuni adiin inni jira. Daalachaa jira. Diimaadhaatu jira. Akkuma faasuuliyaan yookiin atarri kun ka gartee faasuuliyaa yookiin baasuuliyaa jettus atara diimaa fi adiis qabutti, kunis akkasuma diimaa fi adiidhaas qaba, daalachaas qaba. Mee Abdullahi nu garsiisi gartee gaa diimaa isaatis. Eekka namni gariin gartee yookiin atara faasuuliyaa diimaa ni beekaa. Faasuuliyaa hamraa arabni jettu san malee luubiyaa hamraa jedhanii jira. Luubiyaa hamraa yoo jette diimaadhaatu jira. Daalachaatu jira. Adiin kanuma mata duree irrattuu gartee gaa isin garsiifne sanii. Akka kan akkuma tarkaaniiti. Inninis garuu gaarreedha, afaan xixiqqishee gartee gaa kana qabaa, gurraattumina afaan irraa hedduu qabaa. Kana buburreenis kanuma jiru sana immoo beekamaan diimaa jira, adiidhaa jira, daalachaatu jira jechuudha. Kanaafuu gartee gurraachisaa afaanis isaa jiidhaa ashiita isaa biyya faranjii tana fa'aa keessatti hedduu gurguramaadha. Ashiin isaa nyaata keessatti hedduu gartee gaa namni itti fayyadamaadhaa jira. Akka kana hojii sani. Walumaa galaan barnoonni keenya arra maali yoo jenne nuti atara baabbileetii arra baabbilee dhayne jechuu bara. Kun olaala amma diimaa isaati kuni. Namni gariin gartee atara faasuuliyaa hamraa isinitti hin fakkaatin. Atara diimaa isinitti hin fakkaatin, kuni atara baabbilee xixiqqaa san diimaa jechuudha. Luubiyaa hamraa takka dajra janiin. Kunoo diimaan isaatis kana jechuudha. Maaliif xixiqqisheedha la xixiqqisheedha, kunoo kana diimaan isaa kana ayyee kuni diimaadha. Kabiraa daalachinis ni jira. Safraa jedhanii gartee gaa daalachin ni jira. Laa kunis isuma. Gariin namaa irra guddaa kana beekuun dhabu. Kanatti hogguu ilaaltan yoo isinii guddate malee xixiqqaadha bara. Meeshaan isinitti guddise malee. Kunoo kana barnoonni keenya atara kana jechuudha. Akka kana. Kanarraa arraan tana wanni kun atarri baabbilee ka jennu kuni humniti isaa hangam takka yookiin eega oomishamerraa hangam takka ture yoo jenne, bara meeqa ta'a atarri kun yoo jenne, tabqaa quwwatu haadha alhabbi nahu 10 siniina jedha Daawud faan. Eega oomishanirraa ka'ee akka inni hangi inni itti hin banne hanga bara 10 ni ta'a jechuudha. Laala warri gartee atara dalaydaniis daaniyoomee ani akka daaniyoon hin nyaanne jechuun bakka bareedutti einaan hoomaan taane bara 10 ni jiraata jechuudha. Akkasitti gartee wanni takka bakka irraa eegalamtuu fi bakki itti badduus jira jechuu bara. Kana laallee akkasi beeyna. Gaari. Kanaafuu inni kun isa taakka mee shumburaa mee atara baabbilee taakka shumburaa lama fuul yookiin baaqilaa kamtu irra gaariidha yoo jedhan dhageeffadhaa kunoo. Jarri kun cuftinuu adda addaan gartee barnoota kana kadabrellee garii gartee gaa akka ammaan duraatiif amma zamana boodaa kana yeroo boodaa eegara akka irraa nu mijjooyteef akka gaarii nama agarsiifne ani barnoonni duraa afaan badee ka jirus ni jira irraas deebi'uuf teenye gariidha. Kanaafuu wanni jennu waa sadi atarbaaqilaa yookiin fuul isa jedhamu sanii fi shumburaa hummus ka jedhaniin san sumbur ka jedhaniin san itti shumburaa numa jenna arabni sumburiis ni jettiin waan shumburaa ammaas atara baabbilee kana kamtu gartee bu'aan isaarra guddaadha yoo jedhan inni cuftinuu gartee wahuma adda addaa qaba. Kunoo akkana jedha Daawud. Isa kanarra wahuwa ajwadu min alfuuli baaqilaarra isaa irra gaariidha akeekadhaa wali. Hoggayyuu ganamuu gartee daabboo nyaatuudhaaf takkaa waan adda addaatiin nyaatuudhaaf ani fuuluma feelaa ooltaniimi. Tana wayi gaafadhaa jedha. Fuul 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 mudammas fuul laal wili وهو أجود من الفول باقي الرئيس رقوق أبر لا لا darbaaqilaa qofa affeelaan waliin haala akka gartee nyaataattu isaatu irra gaariidha. Shumburaa hoo jennaan waduun alhummusi ammoo shumburaan isaan irra yani isaan cufarra caaltuudha. Shumburaa isin ga'u irraa gadi haa ta'u inni caalmayaan baaqilaa yookiin atar baaqilaa irra atara baabilee irra jabaa. Bu'aan isaa, wal'aansi isaa, nyaanni isaa wilii hunu dubbataa nu deema. Nuti waa'ee nyaataa nama kan nyaatu ni beekna. Waan inni qabu, faayidaa inni qabu irraa dubbachuu jiraanna. Rakkina qabaatus irra dubbanna. Kanaaf inni kunoo tarbaaqilaa irra isaa irra jabaadha, isa irra qooqaadha. Shumburaan ga'u immoo akka kana. Kana atarbaaqilaa yookiin atarbaabiletti haa deemnu luubiyaa yookiin dajiraa digir kabiitti gariin jettuun san isatti haa deebinu. Mee faayidaan isaa jalqaba duraatti inni waan akkami waan oogumoo firiin tuni waan oowwa qaama keessatti waa fidumoo waan waa qabbaneessu waan waa jiisumoo waan waa goggoysu oguudha jan haarru ratbun fi thaaniyaa jedha Daawud fa'a. Inni atarri baabbilee muka waan firii oowwitu ammas jiidhaas ka qaamaa fidu sadarkaa lamadaatti jira jedha. Akkana jechuun waan oowwaas qaamaa fidu tokko jechuudha. Gariin gartee akimmanii goggoginaas ni qabaa jedhanii kana gara boodaattis waan irraa dubbadhuun qaba. Kana faayidaa isaatti haa deeminu atarri baabbilee luubiyaan takkaahuu dajraan maaliif dawaadha akka afaan arabatti luubiyaa inni jedhamu suni luubiyaa yanfa'u min awjaa'i dhahri aklan wa sharban bimaraqihi atarri baabbilee wanni inni dawaatiif namni duudaan na dhukkuba jiru isa akka shuumatti affeellatee qaceelloo bilcheessee maraqa jedhanii akka Oromoo maraqa jettu san gartee afaan Arabatti maraq jedhan san bishaan isaa haa dhugu jechuun maraqa hogguu jedhan waan gartee foon hin qabne takka maraqa hogguu jedhan bishaan isaa ka shuumoodhaa san jechuudha. Isuma san akka shuumotti bilcheessitee ati ka duudaan na dhukkuba duudum kana na dhukkuba jiru atara baabbilee dhugi nyaadhuusi bishaan isaa jalaa dhugi jechuudha. Kunoo awjaa'i dhahri jechuun dhukkuboowwan duudaa jechuun waa tokko qofaa miti. Ani dhukkubbiilee hedduu jechuudha. Afaan Arabatti awjaa jechuun waa hedduu jechuudha. Nama hedduu beeku biratti. Kanaaf wanni kuni kunoo waan dhukkuba duudaa jedhamu namni himatu jalqaba duratti dawaa dhukkuba duudaati. La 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 la. Atarri baabbilee kanaaf dawaadha jechuudha. Akka kana dhukkubbii duudaatiif dawaadha. Inni lamadaa luubiyaa maaliif dawaadha yoo jenne luubiyaa yanfa'u min amraadil kulaa. Ammas attarri baabbilee wanni dawaatiif akkuma duydaaf dawaatti, ammas rakkina kaleedha. Fedhu dhagaa naa jiraatuuf kalee naa hiitoytu dhukkuba hedduu waan qabduuf, dhukkuba gartee kaleedhaa cufaaf dawaadha. Akkamitti itti dalagatanii? Affeelaniituma uusanii, gartee bishaanumaan akka gaarii danfisanii, affeelanii, bilcheessanii, mudhursanii, akka gaaritti bishaan saasanis maraqni jedhamu kana dhuganii isaas nyaatan jechuudha. Karaan itti nyaatan kan biraatis dhufaaf jira. Kunoo akka kana jechuudha. Akkuma namni gartee atara affeellatee nyaatu sanitti nyaatanii, maaliif dawaadha yoo jenne, atarri baabbilee ammas rakkina kalee waan jedhamuuf dawaadha. Laal, ati fuuluma qofa bitaa ooltaa miti. Kunoo atara baabbilee irra jabaadha fuulirra. Akka kana. Inni sadaffaadha. Kana gaanamuu ni barreessaan hin beeku, akka gaariitti maasis kana. Yaa qalbi qabataan hin beeku lakkoofsa sadaffaadha kana. Akkamitti kanumatti naa galteeti. Anumaatu beeka akka namni itti jiru waan kana. Ana kan dubbiin itti dhufaa jirtu olii gadi irraa alamarraa. Kanaaf lakkoofsi sadaffaadha, luubiyaa yuhayyijul baaha jiddan, fedhinnaa wal qunnamtiidhaa san akka waan nama kaasurraa. Ati asii gaara kan xaartee maarree nyaattee maarreedhaa rakkinni meeqa jiraami? Kunoo laal laal laal, atara baabbilee bobbahii atara baabbileetti. Hay, akkamitti nyaataniituma bakka sana akkasitti jabaadhaa hoo jette, kunoo yuhayyijul baaha, waan gartee fedhinnaa wal qunnamtiidhaa san akkaan jabeessurraayi. Khusuusan bizanjabiil, keessumaa zanjabiilii wajji yoo affeelan fa'a. Feetu zanjabiil goggogaatti darbii waliin affeeli. Feetu jiidhaatti cafaqitti darbii daakiitti waliin affeeli. Yaa yaaboo, dawaa miskiinaa muuma fiddee miti hojii. Yaa abbaa Abdallah, ammumaan tana dawaa miskiinaa fiddee miti hojii. Yaa la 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 la, useetuma kana laal, maraqa isaa affeeltee affeeli jettee ni kaa teetuma affeelattus kaa duuba akkasitti zanjabiil itti darbitee usee dhuyda. Yeroo feete dhugi, galama dhugi, galgala dhugi, usi nyaadhu. La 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 la, kuni idaa xubika wa ukila wa shuriba maraku, oggaadha gartee affeelanii nyaadhamee bishaan saasanis dhugan jechu, maraqa jechuun kana. La kunoo waan qunnamtii san akkaan gartee gaa namatti kaasu, waan biraa nama godhu jecha. Dawaa miskiina kajan kana. Kana lidaa kuni maali ogguudha jen, wanni inni dawaatiif waan kana gaa yuhayyijul baaha jiddan, waan akkaan gartee waan kana namatti kaasu, nama cufaafuu taammaas inni. لدى نعم كل من الإناث والرجال، dhiiraa dhalaafu. Wanoo waan akka gaariitti gartee gaa bu'aa namaa qabu, qabbana garayyuu gartee gaa hedduuf dawaa jechuudha. Qabbana namayyuu saniif waan akkaan dawaadhaatiif akka kana gaafin oli gadi irraa na dhufaa jirti gara lachuurraa akka kana si quban qabdu bara. Duuba kanaafuu kunoo wanni kun sadarkaa sadaffaadhatti waan ajaa'ibaati. Warra beekee useetti dalagatee akka gaariitti itti fayyadamuuf. Kana inni afuraffaadha, luubiya yukhsibu albadana الأبدان، ولهذا تأكله نعم أهل الهند. Akkana jedhan, maaliif dawaala yoo jenne, waan qaama namaa gabbisu. والهند يعني تأكله لذلك كثيرا، hedduu warri hindii gartee gabbina waan qaama namaatiif gartee qaama namaa ida'u, waan nama gabbisu tanaafi gartee yukhasibu jedhanii sani nama gabbisa jechu. Kunoo nama gabbisa. Inni kun jiidhaa jira biyya tana keessa, jiidhaan isaatiin ni jira. Mee jiidhaan nu garsiisa Abdallaa. Jiidhaan isaa namni gariin hin beeku. Akkuma daankulleen jirutti, akkuma baaqilaan jirutti, atarri kuni jira, atarri baabbileetis jira. Jiidhaan isaa hedduu biyya agartee gaa uummataa tana faa keessa hedduu kan jira jechuudha. Jiidhaa isaa firiidhaa san garsiisu, qola keessa jiru san. Kan hedduu kana lafa jira. Jiidhaan tokko jira. Kararree jiraatus maatiin jiidhaa isaa ka jenna san kaa. Kunoo nama hin beekneef himaa jirra jechuudha gartee namni kun atara kanaa fi kan addaan beeku xixiqqaadha inni ilaalu guma magaalaa bitan kanaahu faasooliyaan inni jira isa maleedha jechuudha. Akkuma maqaa isaatti warri beeku beekutti jiidhaan isaatis ni jira. Jiidhaan isaatis ni jira. Akkuma gaaritti jiidhaan isaa gaanuu waan ajaa'ibaati. Kun olaala kana laa. Kun olaala. Akkaan jira kana jechuu beeklaa xixiqqaan akka walitti duudaa fakkaatu kun kunoo isa. Kanaaf atarri kun maaliif dawaadha yoo jenne tokko waan qaama namaa gabbisu warri hindiifaan kanaaf nyaatti jedhani. Wa ajwadu maa ukilat ratbatan biljawzi wazzeeti jedha. Maalumaa galatti gartee kanumattis ni taawwan feete keessaas akkana joozii faa wajjin yoo nyaatanii jedha. Jooziin qooda qabdi. Isa walitti deebina zeetumaa wajji lafee ladhaa nyaadha. Zalindii oguu taate nagaa. Kanaaf akka itti nyaatan gohumaan wajji keessa godhatanii usanii affeellatanii nyaatan. Isuma kana walumaan nyaatanii barqololli kun hundi wajjin nyaatama. Firii qofaa keessan seeyin ati qashuuma qofa malee nyaachuu hin beekne. Kanaaf kunoo atarri baabbilee jiidhaa jira, goggogaadhaa jira, daakamaadhaa jira. Kana inni shanaffaadhaa luubiyaan maaliif dawaadha yoo jenne luubiyaan maaliif dawaadha? Lakkoofsa shanaffaadhatti luubiyaan wanni dawaatiif luubiyaa mulaazamatu aklihaa tajlu abdaana isa kana heddummeessee namni hoggayyuutu kan nyaatu yoo ta'e qaama namaa kana bareedaadha godha jechuun saafii jechuun qulqulleesseeti qaama namaa kana babbareecha jechuun nyaati suma kanaan qaama namaa bareecha waan qaama namaa bareechu tokko jechuudha. Akka nama gubbaa tanarraa gartee waan gurraachumin adda addaa ofirraa oofeetti qaamni namaa kun irraa deemee bareecha jechuudha. Baabbilee maali? Baabbilee maali? Warri baabbilee beekne ni jira. Afran qalloon beektu ati kutaa baabbilee aanaa baabbilee beektu atara baabbilee yogguu jenne baabbilee Harargee bahaatti aanaa baabbilee jechee hin dhageenyeeti. Baabbilee ka qalloo qalloo ka bareentoo Oromooti yaa Orma dheedduu ka jennee dubbanne. Afran qalloo ka jansan afran qalloo gaa yani Oromiyaa keessatti kaa Oromoo ajaa'ibaatii miti. Oromoo biyya guddoo qabu sani gaa'e. Afran qalloon dhageenye alicha baabbilicha oborricha jaanii eenyu ala baabbile oborraa ogguudha jenne afran qalloo ogguudha jenne gaa namayyuu ni beekaa. Afaan Arabaatii fi kan hundaa fi afaan Oromootti illee dabarsaadhaa jira. Gaafa dura namni gartee seenaa beekuu qaba. Afran qalloo oggaadha jaan ona qalloo ogguudha jaan. Akkasitti seenaa gartee gaa namayyuu barreessee beekuu qaba. Baabbiletti baabbilee hoo namni hin beeyin oborraa ammaasiis afran qalloo oggaadha jenne namuutu lakkaawee barachuudha qaba. Oromoon oguu jettu alicha baabbilicha oborrichaa jedhan. Namni gartee gaa'ee jara hanga kana beekuudha qaba afran qalloo oggaadha jedhan. Namuutu ni beeka jechuudha yaada. Kanaaf jechuun aanaa baabbilee ogguudha jedhan ka beeku ni beeka. Mee fidi qalama Abdallah. Qalama fidi. Duuba qalama fidin. Kanaaf har'a nuti gartee aanaa baabbilee eeguu jenne Oromiyaa cufa keessa jirra, aalama keessa jirra. Atara akkatti namni yaamuuniitu atara baabbilee jedhama jechuudha. Igalee atara baabbilee maali jechuu namaa saniif hin jee. Ana baabbilee jedhanii qiyaamaan hukumee qarrattaa jirtu hin beektu ati. Akka kana jechuudha. Kanaaf itti deebi'ee jalqaba duraatti lakkoofsa shanaffaa irratti isa kana nyaatu maal namaafitti hoggaala jenne. Qalamni mancheessa. Akkasumatti. Kunoo تكون حرة. Kunoo akkasitti ilmaan qalloo gola jedhan nama afuri jennee walaloo keessatti illee afaan arabaatti illee dabarseetii jira, afaan oromootiinis kan achi namuu ni beeka, warri beeku ni beeka. Jechuun walaloon baana malee afran qalloo namni hin beekne hin jiru jechuun yaadna gaa warra hin beekne taatu maleedha. Ilmaan qalloo afran sun eenyu guudha jenne dagichaa fi alichaa baabbilichaa oborricha. Oguu kana jedhan akkana daga ala baabbilee oborraa jara afran kana. أولاد أربعة دق ألا فأعرف الكل تكون فهلا بابل يا أخانا ثم أبرا فحفظ الكل تكون حرا جي ولا لو فاقيسة دبرسي دوبا خنافو جرى أفران كان جيتشو دقيتشا في أليتشا بابلتشا أبرتشا جيتشو خناف amma tara baabbileetti haa deebinu. Baabbilee gartee gaa anaa guutuu saniitu jira. Ilmaan gartee gaa afran qalloo sanirraa tokko beekamaadha. Kanarraa inni jahaffaadha. Luubiyaan maaliif dawaadha yoo jenne, luubiyaan maaliif dawaadha yoo jenne, lakkoofsa jahaffaa irratti luubiyaa maraquhaa haarun layyinun yoo gartee bishaan isaa kun waan oowwaas nama fidu, waan qaama namaatiin laaffisu, idha shuriba ma'a sukkari wassamni, atara baabbilee kana yoggaala affeelanii sukkaraa fi dhadhaa baysaadhaan wajjin yoggaala affeelan, hedduu namni dhalaa gartee gaarra buufateeti dhadhaa wajjin akkasitti lafumatti takka ibiddumarratti waliin affeelee nyaata. Kanaaf hoggaala gartee marqni isaa sun akkasitti sukkara asitti godhanii hedduu bareedaadha warra beeku biratti. Dhadhaa baysaa asirra buusanii oguu akkasi nyaatan layyana al-yubuusaati allatii fi sadri والعروق والأعضاء الضعيفة. Inni maaliif dawaadha yoo jenne, dhadhaa wajji akkasitti sukkaraa sitti gootee yoo dhuyde qoma namaa kana jiisa jechuudha. Qoma namaa kana rakkina adda addaa qomatti kan dhufu kana namarra hucciisa. Ammaas hidda namaa ka goggoge hunda humna gartee gaalaaftuu jedhanii jechuun qaama namaa kana walumaa galattu waan lallaaffisu tokko jechuudha. Keessumaa nama gartee qabbanti faan dhooytee owwaala jenneemi tashannu jajaanii qaamni isaa hidhaan hidhamee jiru layyana jechuun ni laaffisa jechuudha. Kunoo atarri baabbilee akka kana gaarii inni jaaffaadhaa waan gartee gaa garaa namaallee laaffisu, waan qoma namaallee gartee gaa hidda namaa hogoggoge hundaa'uu laaffisu jechuudha. Akkuma san ammaas lakkoofsa torbaffaa irratti wakadhaalika naam إذا شرب مرقها مع السمن وحده سكر الرادي سنيو أتربى بلي كتشلت أفيلني لوبيا يوخي دجرا إسافان ربجا مسني اسم قفا يوخ أفيلني لا قفر تقول سكر الرادي سني. لين اليبوسات التي في سائر الجسد. Goggogina qaama namaa keessa jiru hunda laaffisee namarraa hiika jechuudha. Kunoo atarri gartee baabbilee maaliif dawaadha yoo jenne, kuni waan qaama namaa laaffisu tokko jechuudha. Akkana jechuun goggogina nama jiruuf kan hunda waan namarraa hojjiisu. Kunoo kana. Inni saddeetaffaadha. Luubiyaa maraquhaa naafi'un لزوجة التي يكون منها الموت إذا شرب. Amma satarri kun wanni baree wanni gaariidhaatiif maali yoo jenne, maaliif dawaadha yoo jenne, atarri baabbilee akkasitti affeelanii bishaan saasan yookiin maraqa saasan hoggaadha dhugan, isuma qofaa'u namni soogdumatti godhatee yoo gartee ka dhugu taate, maaliif gaariidha oguu jenne, oota gartee yookiin yoo aakii namarraa buqqa'uu didde, balqama namarraa ka'uu dide, ka gartee gaa ka nama jeesu jechuun, ka gartee hedduu kan jabaadhaa san namarraa kuchiise jechuudha. Akka kana yakuunu minha almawtu, akka odoojuu gartee laal nama gartee gaa yani addaan harkifatee kan cinne kanallee waan namarraa kuchiisu tokko jechuu, hodhanna gartee gaa hedduu aaqii jechuma yookiin balqama jechuudha. Inni saylaffaadha. Atarri baabbilee maaliif dawaadha yoo jenne, kunoo akka harree kun tana yani gamanatti gartee inni adii fi kana qaba jenne, inni adiis ni qaba. Adiin kuni gartee reefu isin garsiifne baaduu dayyaabis gariin hakamanii goggogaadhaasi yoo inni qabbaneessaa jedhani haa ta'u, diimaa jira. Diimaan kuni kana makkatti irraa dubbataa jiru kun hedduu oowwa fidaa. Qooqaan isaallee diimaa sani, diimaa san harkitaniin se'a, diimaa sani kan nyaadhaminii jedhan. Walumaa galaan inni saylaffaadha. Maaliif dawaadha yoo jenne, diimaa fi adiin sanuma. Inni gartee gaagariin hakamanii diimaa kana waan irra jabeessanii, ومنفعته يدر البول. Atarri diimaan atara baabbilee ta'eetuma diimaan faan waan fincaan namarraa dhangalaasu jechuudha. Nama fincaan isaa gartee hedduu irraan baane, ka fincaan itti didan irraa kochiisa jechuudha. Kunoo keessumaa diimaan akka kana. Inni kurnaffaadha. اللوبيا الحمراء تقوي الشعر والأظافر وتزيد نمو الشعر. Keessumaa atarri diimaan kuni, atarri baabbilee diimaan kun, atarri xixiqqisheen diimaan kun waan nyaatumaan rifeensa namaa hunda jajjabeessu. Qeensa namaa jechuun waan akka lafeedha, waan kana hunda ka jabeessu, hedduu gartee rifeensa namaa kana fa'aa akka guddatu ka godhu jecha. Nyaatumaan jechuun odoon dibuun ta'in duratti waan rifeensa fa'aa jechuu dhorkee numa nyaatanii jabeessu jechuudha. Kana inni 11ffaadha. اللوبيا الحمراء. Ammas atarri baabbilee diimaan تقوي النظر, waan ija namaa jabeessu jechuudha. Nyaadhu gartee gaa ataruma kana nyaachuudhaan affeeltee maraqa isaa dhugdee nyaachuu kanaan yookiin bishaan isaa kana dhugdee nyaachuudhaan waan ija namaa jabeessu tokko jechuudha. Nyaanni gariin ija namaa gartee gaa laaffisuu jira. Ka gartee gaa waan qaama namaa diiguu jira. Wanni gariin waan qaama namaa jaaru jecha. Kunoo kanaaf gartee gaa maaliif wanni nyaata naa taatu waan adda addaatii jira, ta gartee gaa qaama namaa gartee yookiin ija namaa hunda ija nama beeksitu. Kanarraa waan kana waan dubbanneef, Ibn Qayyim waggaadha dubbatu. Mee waa afur dhageeffadha. Amma kun waan atarri baabbile waan ija namaa yaani qaru tokko jechuun, nyaatumaan ijjiti namaa katiifamtuudha jechuudha. Kana Ibn Qayyim Tibba Nabawii keessatti waggaadha dubbatu. Bakka ijaa waan dubbanneef, kunoo Tibba Nabawii Ibn Qayyim, kunoo kana jedha Ibn Qayyim Tibba Nabawii keessatti. وأربعة تقوي البصر, waa afur ija namaati jabeessitii. تقوي البصر وجوجا, waa afur waan ija namaa jabeessu. Atar baabilee kun afran inni dubbate kana achi dhageeffadhaa, waan ija namaa jabeessu, waan ija namaa qaru, akka hin laaffanne ka godhu. Mee maali wanni sun jennaan, الجلوس حيال الكعبة jedhan. Fuulduruma gartee gaa mana rabbii san, kaabaa san fuuldura taa'uunuhu waan ija namaa qaru tokkoohu jechuudha. Akka kana, subhaanallah. Kuni waan ija namaa jabeessu jedha. Walkaxlu inda nawmi, bakka rafanitti ija kuullatuunis waan ija namaa jabeessu. Kun hadiisa sahih keessatti dhufee jira. Wannadharu ila alkhudra, magariisa waan babbareedduu laaluun, waan magariisa jechuun ani tana laaluun, mayda adda addaa babbareedaa kana laaluun waan ija namaa ijaafuu dawaalan jedhani. La waan ija namaa bareechuun kun hundinuu waan ija namaa qabu tokko jechuudha. Watanziifu almajlis, bakka teessumaaf irraa haree namni bareeffatee taa'uunu kun cuftinuu ijiti wallaaltu hamtuu sin gartuumi tununuu ija namaa qartii tibba Nawawi keessatti nu Qayyim akkana jaha akka malee si qarma jedhan. Sii galee wanni gariin ijumaafuu faayidaalee sii qabdi jecha asii qumaamaa walitti darbitee yoo shora adda addaa kana keessa akka nama maraatee yoo teesse kun ijaafuu dawaan qabu kajan san. Kunoo akka kana jechuun wanni afran tuni waan ija namaa gartee egaa qaruu ja'a. Sii galee? Kana waan adda addaati, kana maleellee gartee egaa waan jiru jira. Akka kana beekaatiin ta qaraa tana qofa dubbadhe, achitti waa hedduu jira. Kanaaf atarri baabbilee kuni waan ija namaa jabe qaru jechuudha. Akkuma kaaroot faa nyaatuun ija namaa qarutti waa meeqa gaa wanni ija namaa qaru kana. Inni 12ffaadha, alluubii albaydaa, atarri baabbilee adiin suni tuxaddimu xaama, nyaata namarraa dalaysiifti. Watufiidu alquuluuna jedha. Marrimaan namaa saniif dawaadha jechuudha. Rakkina marrimaan keessa yookiin nyaata goggogaa marrimaan keessatti maramee achi keessa akka dhagaa ta'ee hafe hunda waan namarraa baasu tokko adiin siidhaa faan tuunis akka waliigalatti faayidaa numa qabdi, akkasumatti adiin faan hedduu waan namarraa dalaysiisu kana. Inni gartee 13ffaadha. Alluubii albaydaa adiin siidhaa maasatarri baabbilee adiin naafi'atu lilqalbi watamiihi min aljalxaa jedhan, waan onnee namaatiif dawaa qabu, akka namni gartee dhukkuba jalxaa yookiin saktaa jedhanii dhukkuba zim nama godhu, cal nama godhu, dhiigni hunduu ni fayyee dhiigni nama dhaabbatee jiru san akka san hin taane dawaa onneedhaati jechuun onneedhaafuu faayidaa qaba jechuudha. Kana inni 14ffaadha, finne gabaabaadha. Ammas Ibnul Bayxaar hoggaadha dubbatu kitaaba isaa guddaa gartee gaa yani waa'ee dawaa tokko tokkoon itti hime keessatti akka jiru duuba luubiyaa diimaa keessatti hoggaadha himu kana jedha. Wamaa'uhu almatbuukhu yunaqqi nifaasa jedha. Atarri yani baabbilee diimaan suni diimaa kanaatu irra qooqaadha. Diimaan suni waan dhiiga gartee dhalaa booda nama garaa dhalaafaa keessatti hafee qulqulleessee namarraa baasu jecha. Kanaaf dhalaan dhalte faan atara baabbilee diimaa qaceellotti affeellattee godhite hedduu faayidaa qabaafi jechuudha. Waan kiniina saniifuu ibdibduuf hin qabdu, kun irraa qulqulleessa. Kiniina nama qulqulleessa jedhan sanittuun haajamtu akka kana. Kanaaf kunoo akka kana jedha. Inni kana maleellee gartee egaa yani hobbaatii faallee ni baasa jedha. Yoo dhugdee gartee egaa hobbaatiin nama dhaabbattu hedduu nama ilaafti. Kanaaf kana malee ilmoo gartee jirtuu faa dhaabuu baasa jedha. Kun immoo dilasii miti. Maaliif waan waa qulqulleessu tan namarraa qulqulleessa. Haa ta'u akka kana jechuudha. Kana bira kunne jiidhaan isaa immoo alluubii al-khadraa, jiituun isiidhaa gartee tarree isin garsiifne suni atarri baabbilee waan dabre kana cufaaf naafi'atun limaa sabaqa, waan dabre cufaafuu dawaadha. Akkasumatti jiituun suni feefurra gartee jiidha qabdi. Kama tufiidu limarda sukkarii, naam, nama gartee rakkina sukkaraa qabu, dhukkuba sukkaraa kajaansaniif jiidhaa isaa sanfaa akka gaarii affeellatee bishaan isaa san dhugee qacalee isaa san akkasii nyaatuun hedduu fayyada. Wayakuunu ghidhaa'an munaasiban lahum jedha. Nama gartee dhukkuba sukkaraa jedhamu qabuuf nyaata isaaniin malu tokko akka kana. Dhukkuba sukkaraa jechuun gariin haakimanii namni isaan dhibamee gartee yani barreessanii warreen akka gaariitti irraa dubbatan, maradun idha ihtaramtahu yahtarimuka wa idha tajahaltahu dammaraka jedhan. Dhukkuba sukkaraa jechuun dhukkuba yoo kabajjee jechuun isaan waan isaan taan irraa eedee waan nagayaa nyaattu seetuma naga rabbii hojii jiraattu, yoo kana kan harkite fi gallakkiftee waan isa isaan taan hundatti idaatee si dhukkeessu jedhan. Kanaaf gartee nyaata namaa malu tokko kunoo atarri baabbilee arra gartee gaa'ee gabaabinaan atara baabbilee yookiin luubiyaa. Yookiin digiir isa jedhamu sanirraa dubbanne irraa aanaa Baabbileeti jirra yookiin Oromiyaa guutuu keessa jirra akka kana jechuun irraa ona afran qallooti jirra. Akka kana biyya takka waan takka tan maqaa isaaniitiin gartee gaayaaman san achi keessa jirra jechuun akkasi dubbachuun gaarii jechuun seenaadhaafu. Akka kana har'aaf asumarratti haa dhaabnu hamma barnoota biraatiin walitti deebinutti asumarratti dhaabna. Ilaahunaa wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala aalihi.